Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still Toltoota fi maatii MELBA HD nagee badhaadhaa jecha ani HK MELBA HD raati. Har'a immoo akkuma beekamu viidiyoo haaraa tokko isin qabadhee dhufeen jira. Viidiyoon kun siitingii haaraa bilbila keessan keessaa baay'ee isin fayyadudha. Siitingiin kun baay'ee hedduutti kan fayyadudha. Siitingiin kun immoo bilbila keessan gara taabileetiitti jijjiirtanii akka isin fayyadamtaniif kan isin gargaaru jechuudha. Garuu dursaa ta'u viidiyoo kanatti hin darbiin dura immoo namoonni chaanalii kan subscribe gootanii jira subscribe gochuun dagatinaa akkasumas laayikii gochuun dagatinaa isin jira komentii irratti immoo yaada qabdan mara nungaasiin jecha amma gara viidiyootti dabarra. Viidiyoon kun akkuma dursa isin ibsu yaala siitingii bilbila keessan keessa jirudha. Siitingiin kun developer option jedhama. Developer option jalatti kan argamu ta'ee developer option yeroo baay'ee namoonni baay'een on godhamee jiru bilbila keessaa yeroo baay'ee developer option settingii hin argattanii akkaataa isinitti argattan viidiyoo isaa kan dura jedheera indi screen irra isiniin ka'a akkasumas description irra linkii isaa isiniin ka'a galtanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Amma gara viidiyoo keenyaatti dabarraa jechuudha. Viidiyoon kun akkuma dursa waa'ee taabileetii bilbila keessan taabileetii jijjiirudha. Bilbila keessan kana kan barbaade yoo ta'u Android haa ta'u malee yookiin immoo bilbila touch yoo ta'ani gara taabileetii jijjiiruu dandeessu jechuudha. Jalqaba dursaatti isin gootanii siitingii keessa seentu. Sana booddee siitingii keessa seentanii akkuma beekamu developer option keessan keessa seentu jechuudha. Developer option keessan keessa seentu namoonni on hin goone akkatti on gootan akkuma isinitti hime kaardii irra isiniin ka'a industry irra isiniin ka'a description irra isiniin ka'a karaa barbaadan isin ilaaluu dandeessu jechuudha. Developer option kana keessa erga seentaniin booda gara gadi deemuudhaan drawing kan jedhu jala dhuftan seentu drawing akkuma sirriitan drawing isheetu kan jedhu seenaa jechuudha. Drawing kana jala erga dhuftaniin booddee kana booda simulate secondary display kan jedhu kanatti aanee kan jedhu smallest width yookiin immoo bilbiloota tokko irratti minimum width jedhee jira. Kan keessaa smallest width jedhuu danda'a. Kan nama tokko immoo minimum width jechuu danda'a jechuudha. Tokkumadha bilbila irratti adda addummaa qaba. Kan keessa minimum width jedha taanaan rakkoon qabu summa kanadha keessa seentanii jijjiiruu qofadha jechuudha. Kana booddee siitingiin kun smallest width yookiin minimum width jedhu kuni bilbila keessanii koodii lakkoofsa irratti argaa 322 322 DP'n kuni bilbila keessan koodii kana jijjiirtanii gaafa jijjiirtanii gara taabileetiitti kan jijjiirudha jechuudha. Taabileetiitti jijjiirame wantoota baay'ee isin fayyada jechuudha. Amma smallest width jedhu kana keessa seentu. Sana booddee lakkoofsota kana hunda isaanii balleessitu. Erga balleessaniin booda lakkoofsa meeqa barreessitu 612 barreessitu. Sana booda okeetuni sana booddee kosa argaartan bilbilli kun screen irratti barreeffamni bilbiloota korra jiran siitingoota kuni xixiqqaatanii zoomii ta'anii keessatti seenanii jiru jechuudha. Xixiqqaatanii jiru jechuudha. Amma bilbilli keenya akka taabileetii ta'eera garuu xaxxanii wanta sirreessitan qabdu jechuudha bakkeedha. Developer option kana keessaa hin baatu. Sana booddee developer option keessaa baatanii gara display keessa galtu. Display keessa erga galtaniin booddee font size keessa seentu jechuudha. Font size keessa seentu. Font size kana akkas gara xiqqoorraa minimaa irraa fuutanii largest irra gootu. Sana booda keessaa baatu. Erga akkas gootaniin booddee display size jechuudha. Display size keessa seentanii honko 125 irra akkasiin godhatanii kaa'uu hin dandeessu jechuudha. Sana booddee amma kana keessaa baatanii gaafa screen irra dhuftanii akkuma argitanii bilbilli koo bifa taabileetii ta'an aapponni kun sila as screen kana hanga xiggiitti guutanii jiranii amma garuu sissiqanii wal siqanii taa'aa jiru jechuudha. Bilbilli koo zoomii ta'ee bifa taabileetiitti jijjiiramee jira jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo isin gara aayikaniitti dhuftanii akka taabileetiitti ta'a jechuudha.
sila gaafa nuun keesseen akka kanan turre aykaniin kun akkasumatti jechuudha yeroo kaan iskiriinii guuttee ta'a amma garuu iskiriinii gidduutti hambisee jira jechuudha. Akkuma isin argitan bilbilli keessan akka kanatti hin jijjiira. Akkasumas illee yuutuubii illee yeroo galtan kiroomii fa'aa yoo fakkeenyaaf galtan amma bilbilli keessan akkasitiin gala. Akkuma isin argitanii bilbilli kun sila akka inni itti galu ture inni kun immoo bifa taabileettiin jechuudha. Niiw taabees bukkee isiniin kaa'e jechuudha. Akka taabileettiitti galaa jira jechuudha inni kunis. Inni gara biraan immoo fakkeenyaaf yeroo yuutuubii galtan kun bilbilli keessan akka kanatti yuutuubii gala. Garuu amma akka ture gaafa inni taabileettiitti jijjiiru amma xiqqoo tura. Akkuma isin argitan gaafa taabileetti jiru zuumii ta'e keessan jechuudha. Yeroo bilbila keessan fayyadamtan mooriin illee bira jira garuu kun moorii qaba jechuudha. Akkuma isin argitan zuumii ta'e viidiyoo adda addaa illee yeroo sirrootees gootanii guddisee isinii mul'isuu danda'a jechuudha. Akkasumas PDF'oota adda addaa barreeffamoota adda addaa guddistanii ittiin dubbisachuu dandeessu jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoon keenya irraa kanuma ture waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isin jedha. Amma viidiyoo tanaa agarruutti nagaatti. But if I lay down and I play